Duutuu ayi fidee dheen lallaafte. Taaddisa tulaa usaalee. Taaddisa usaalee kan irra nama Maariyaamii baqa. Ishee ilaalaa. Karaa biraa seeni. Haay ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Taaddaluutu bakkam jirtu, nagaa keessanii, nagaa Waaqayyo bakkuma jirtanitti hunduma keessaniifuu haa ta'u. Akkam jirtu? Warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share, comment gochuudhaan nu jajjabeessaan siniin jedha. Viidiyoo kiyya seeraan naaf ilaalaan ishii. Innaa nagaa gaafadhu. Ashama harka fuune, akkam jirtu daawwattoota fi kabajamtoota Taaddaluu Tube? Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtanii? Nuti nagaa keenya, galata Rabbi. Har'a immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo sunis challenge natti fakkaata. Viidiyoodha biraatiin walitti deebinee jirra har'a. Viidiyichi maalidha yoo jettanii, ija waliinaa, ija waliinii. Kaza kaartoonii kana qopheesseen jira jechuudha. Kaartoonii kana kan isinitti mul'ata jedhanii yaada. Asinis akkasitti uraadha argitan. Inna kaartoonii kana keessaa ija waliinaa ishiinis waa shannaa qopheessitee jirti. Anis immoo waa shan, shanis sadis akkas akkuma sila viidiyoo keenya ilaallee hojjenna jechuudha. Inna kaartoonii kana keessa isheen ija hidhatte waan kaartoonii kana keessa jiru tuttuqxee waan kun kanadha jechuudha. Gimmitiidhaan jechuudha. Ija hidhattee harka bishii bichaadhaan tuqxee maaltu as keessa jira kaartoonii kana keessa jechuudha. Inna akkasidha, yaadaan walitti himu jechuudha. Kaartoonii kana keessa wanta jiru adda baafachuu jechuudha gabaabumatti jechuudha. Innaa akkasidha. Viidiyoo keenya kana immoo akka itti bohaartan abdii qabna. Warroonni chaanaala keenyaaf haaraa taatan Taadaluu Tubeiidhaaf jechuudha. Subscribe, like, share, comment gochuun jajjabeessaa isinin jedha. Amma gara viidiyoo keenyatti adeemnu. Amma qaxumaan gara viidiyootti dabarra. Kuuttama dursaa Na wajjin turaa isinin jenna, amma sanitti like godhaa. Viidiyoo keenya immoo amma dhumatti. Akkanumatti gammatta malee waan hojjechuun hin jiru. Harkaan keessa tuttuquun hin jiru. A'a. Baala. Harkanumatti gammatta. Yaani yoo sin jedhu harkaawwan sana akkanatti tuqxa malee keessa seensistee maal akka ta'e hin laattu. Si galee? Si galee? Akkanatti amma fakkeenyaaf akkanatti qabdee hin laattu. Akkanatti bichaa. Quba bichaan. Quba bichaa mootee. Ani waan lama sii dhiyeeche, waan lama san hin gammatta akkanatti qabdee duubaan. Basuma akkamittiin beeka? Godhe. Isee? Ishee. Yaala jammar jammar amma. Amma viidiyoo ilaali mul'ata. Waan hojjettu feetu isaan akka barsiisu duubaan godhe yoo barbaadde. Ishee yaala jammar. Keessa isaa? Keessa isaa seenuu hin dandeechu, akkanumatti bichaa duuba. Deemi, amma seeni kaa. Qoy. Keessa seensuu hin danda'amu. Isa keessa maaltu jira? Eh? Zayitii? Miti. Asiinis laali kaa, asiinis tokko jira akkoo. Aynatti tokko miti. Okay. Akkanumatti gammadde. Maaltu gachi jira? Maanneen socho'u. Sagalee isaatiin beekta sila. Kun bishaan. Akkanatti qaqqabeessitee akkanatti yoo dugda isaa walitti qabde maaltu sitti dhaga'ama? Waan na daakuu wayiiti jedheen. Kamtu daakuu? Kun waan na daakuu wayiiti. Miti. Kuni yoo daakuu miti? Laanis daakuu miti. Zaatariidha kun. Miti. Kuni zaatariidha. Lo. Miti innis. Zaatarii miti. Zaatarii fakkaata si jammara harka akka qabdee ilaaltu iyyuu. Hoffaadha na fakkaatani. Hoffaa maal? Jechuun waan galabaa wayiiti. Akka galabaa wayiiti. Kibdata hin qabu jechuudha. Ishi taata maal? Xiqqoo kanatu kibdatii Galabaa qaba. jechuun. Kanatu kibdatii qaba. Ishi nama hin direen. Bishaan miti. Bishaan miti. Tuquu keessa isaa No, hin danda'amu. osoon keessan tuqnaa kamittiin Keessa beekaa? tuquu hin danda'amu hin gammata kanuma. Yaa'ee. Ishi keessa isaa tuqi ilaali. Maal? Maani mucaan eessa fiddee? Ishi hin beekne isa? Maal fidde? Hin beekne isa? Qoy. Shumburaa? Waa shumburaa miti. Shumburaan xixiqqoo akkanaa miti maani. Kan jaartiin hojjettu sana maali maqaan isaa? No, አይደለም እሱም አይደለም isa miti. በቃ ቤት Qoy isti. Misira. አይደለም Hoo. miti በቃ hin beekne miti. Atara. Ee! እሺ Maali inni kun? Olaanaan na gaafattee Soogidda. not Maal? Soogiddaa. Soogidda miti? Sukkaaras miti. Sukkaara? Sukkaara miti. Qamasoo? Hin danda'amu sukkaara keessatti. Kan duraan beekne tokko hin arganne jechuudha. Kan duraan hin beekne ishee dafi. Koo gisee takka daqiiqaa tokko na obsi koo. Koo daqiiqaa tokko na obsi achuma taa'e. Dhufte moo? Koo ifachuu. Daawwattoota keenyatti agarsiisaa jira. Eeshi. Yaa Rabbi. Ee. Koo targaagee. Eeshi. Keessa? Een godhe kun. Yalla itti fufi. Jammarame. Qabachuun hin danda'amu akkasitti. Hin kuffista kaa waan kufu ta'uu danda'a maaltu beeka akkasitti mataa mataan godhin. Tokko tokko annaa godhini. Arillee tokko asiin jira tokko karas hin jira. Wal bukkeen godhin innaan isa kana beeka isa sana boota. Eeshi. Tokko baasi bukkeedha. A'aa. Eeshi. Kuni Maaltu keessa jira? Akkanumatti hin gammataa isaas. Harkaan tuquu hin dandeechu. Maal keessa gootee? Waa gachan godheesti gammati maanneen harkaan tuqiitu. Ee. Ati! Maal taate? Harka koo kana midhaan nyaachuu kana qabu nama bira na tuqsiste. Haara shaggaadha kun iskiraappii faata irraa hojjetama waan. Ee. Maal inni? Haara koo hin beeku ani. Akka farsoo biyya keenyaa dhugaa gafataa qaban maal inni? Ikoo gammati kaa maal akka ta'e? Maal jedhesti maanneen? Waraana isaa mandaaqotiin tumatti jette. Fuuffadhu mee maal maal sitti? Fuuffadhu. Fuuffadhu. Maal inni? Fuuffadhu sin jedhu. Funyaanirratti yoo jedhiti mee waan ta'eef fuuffadhu maali? Shittaa hin qabuuni. Homaa waan jedhu? Homaa maalatti hin jenneen. Qammas ilaalisti. Mee! Indee? Maal rakkoo qaba waan nama waan dhimmooti. Koo. Hin barbaadu hin qammasuun waan ta'e si jammara waan hin argin finne hin beekne isa fidde si jammara maal inni kun ishiin. Asitti agarsiisee hojjechuu hin dandeessu. Dhugaadha daawwattoonni yoo ilaalan maalidha kun? Iggoo ammaatti koo beektu. Maan akka kukuree kasalaati ko. Dhugaa kasalaadha kasalaa ahaa galixaan har'a bishaan itti gootanii harcaaste. Eesoo. Dhugaa hindi yoo isaa malee hin jiru kaa. Haa. Mortuu yoom baaya yoom kana dhaqxee yesu jamma. Ishi. Kina sadaffaa meeqaffaadha kun? Kun sadaffaadha. Okay. Kunis akkasuma. No, andalam. Kun isaan qophii qabeessa keenya jettanii. Kunis waanuma gammadamuudha. Astaghfirullah. Lakki isaa miti kun. Nyaataniidha. Natti. Waan gisee hunda jaartiin isaan naaf fidu naan jettu. Mana isaa tarii jettanii. Soogid. Ish. Beektee qoy achuma taa'e. Gaartoon isa maayikii keessa wannu jechaa. Taate waa taate godhi gaa kinu kinu. Okay. Kabbaa maalatti dibaa jirta? Ammas lammaffaa jechuudha. Amma beekuu qabda akii. Boqqolloodhaadhaan. Ibsuu ta'uu beektaa. Ahaa, inti fandishaa. Ishi. Ani fixeera kiyya. Okay. Hayyee kabajamtoota keenya amma immoo taraan kiyyaa jechuudha. Maal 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 akkas qabda? Kana nama gammachiisaa? Harka daawwattu. Itti agarsiisee jira. Gannaqee. Isaanitti mul'atu sirriitti ko gubbaa irraa tokko ta'e mul'ata. Ishi. Bakka dhaamse. Inni amma immoo daawwattoota keenya Amma immoo taraan kiyyaa taraan kan jechuudha. isheetidha jechuudha. Maal akka ta'e giraa na gabbee qo'i kan ishee kun immoo beekuudhaaf baay'een goggoe. Taraan kan isheetidha. Nu waliin turanii. Amma ija ishee dheetan Laayikii gochaa nu eegaa ishee amma nutti. Sirriitti na dhiin kaa'ee maaliif funyaan wajjin na hiite maal na fuuffadhee ilaala waa fuuffatamoo ta'e. Oma waan fuufattu sitti fidu jechuudha. Eessi. Bakka ishee. Sodaadhe yeroo beela. Ilaaluun hin danda'amu. Amma wallola. Xiqqii waan laala baay'ee muti. Hin barbaadu. Waan akka ilaalu. Yaa daawwattoonni si ilaalaa jiran. Innaa Barichaan rabbi. Ilaalcheera wallola. Rabbi sodaachisa jiraan maal fidee dhufte madrasadha. Haa madrasa san immoo waan ta'eef fidee dhufte cimcoodhatti si Waan nuyi natti dhaga'a. Isaanitti agarsiifadhaatiin ilaaleen kaa'e. Maa ilaalte dhugaa? Rabbiin ilaalle. An daawwattootatti hin agarsiifame. Si ilaalaan jiru. Taane La nani kan jala nani rabbi kan si ilaalaan jiru qani har'a. Abba si ilaalaan jiru deema. Maal inni Yesuus. Ilaalaa jirta dhugaa qoosiin hin aanin. Hin ta'u la dhugaa la daawwattoota nan Ofii irra buutee ilaalte qootama. Hin ta'u hin ta'u. No, ofii keetiin narraa buutee na ilaalte malee amma yooma ilaalte. አረ መድኃኒዓለም ክርስቶስ እንዴ! አረ ደም ስሬ ልታቆሚ ነው? እሱ አሁን Dhugaan ilaalin ka anas akkanumatti jabeessa. Taadu maarami tanan dee min honesh ነው ያም ማለት Bakka ነው። bakka bakka jedhaan. ወይ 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 አምላኬ ወይ። Hin qopheeffanne dhugaa. Tundee. Maal inni shaantaa tokko fidee waan ati guurte. Waan ati guurte dabbee godhu gara rabbi. Teessuma mootti. Ani sodaadha yookaan irra. Taadu rafi kan natti qopheesse. Daawwattoota keenya. Anis biyya ilaalee ta'u dagana hojjennu waan ta'u. Inta waan akkasii kanadha. Maal akka ta'e isinis hin beektu. Tokko kana. Inna. Kaan immoo boodaan sin agarsiisa. Raacha wayii fidee dhuftee deemu muktasaadha. Antuuta ishee duute siin jedhee fideen. Ati bee fidda siin qaanoftu shaantaa san keessa immoo waan guddaa wayiitu jira. Ishi ጀመሩ ታዱ እንዴማ wanni ta'e kun. Dhugaa kana qoy. Qoy. Kaameraan nan isa. Jamarii nama laalaalanyini. Seenu? Eh. አምላኬ ወይ ምን ይሁን? ታዱ ማኔ Seen. Xani arra malla godha kun. Mijuu maanni kun. Quraa du'e wayii fide taadu maanni. Akka rafee bullee ammaati maal gochaa chaalenjii akka nama didarte.